dhala akka tiyyaati. Isinii kaa isinii. La isin dhala akka tiyyaati rakkattu akka Isii tiyyaati. hiiki malee isumaa isheeti isii haa hiiku. La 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 isii sin tuqu ana hiiki. Maaliif isin tuqan? Isii haa hiiku. Yaa boosaa inni kaa taphachuu. Seenaa ni fudhadha. Hayyee. An ka dhiiraa bikkaan geessu takka hin qabu dhugaa sitti hima. Ani intala dhalaatu abbaa fedha intalaan fudhadhanis. Intala dhalaatu abbaa fudhadhanis intalaan fudhadha. Akkasii. Hin fadhu mucaa. Amma bakka. Kalaas naa kan. Ati gurbaa Lachuu naa kan addan baasu ilmooti lachuu naa kan. Lachuun kan. Dirqama Takka laal. sii kanneetiin takka fudhadha. Takka takka qabna. Dirqama Yaa kan isin ammaa tan narra gollolina haa tokkollee taatu. Jireenyi nu afur na kutee jira asii afur na kutee jirta. Wow. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Abbaa Gadaa. Gosa ulallee nama jalaan bantuuti. Unaaniin kana booba mucaa qabee kun tokko na dhaabu jira. Mucaa rabbii munnee egeree nyaatee jira. Maal qabee wanta akkasiin dhaabaa jiran Mucaa tokko na kutu jira. Laa ijoollee muti yaa fudhachuu dhufe ijoollee tiyya naas kenna. Maaliif narraa futee kuta ijoollee? Ijoollee abbaa biraan tolti ijoollee. Laa abbaa biraan Wayi toltu. diqaalaa dhaaboo mucaa Amma sana jedhamtu maashiiti jira. Amma beekte. Egaa mucaan diqaalaa isaa Laa ijoollee akkasii miti dhiiftee maa deemtaa akkasii miti. miti. Tolaa keenya mucaa keenya na dhiisu. Mee qaatillee xiqqishoo bishaanillee siif ilaala. Bishaan kan dhugiiti amma akka Laa itti dhufne. bishaanis hin dhugu Akka ijoollee itti dhufne garaan jabaatiniiti. Mee laafee kana yaa boolaa inni kun laal. Laa kana maaltu godhaan bineensaa? Kun bineensaa wallahi Mataa maaltu kun si godhan. godhe? Mataa maaltu kun si godhe? Mataa maaltu kana na godhe uummata adda na kaa'e kaa'e amma alhamdulillah fayyee Aboo godhe. wayii ilaale akkan ol seene. Haraan dara achi dhaqee mana doktortichi akkam naan jee. Na booda dheeyite koo achi. Egaa achi gun dhaqee. Laa qahiyyaatu kana godhe. Na ciibsanii tola afaan dhawanii. Wallaansa dhiisa haa mucaa. Laa fiti mucaa. Dhiisa haa taa'u narra. Ijoollee harkatti qabna. Laa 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 numaa fudhadhee numaa Isin fudhadhee. gidduu miidhamti. Laa ati miyyoo ol fuudhi. Laa Mucaan laa haatu ol laa fuudha. laa laa Maashiitti laa. ol deebite. Laa laa. Mucaan haatu ol fuudha ati miyyoo ol fuudhi. Laa. Ammaan tana isin. Dumaashii wanni isin fidee beekatillee amma obboleessa kee bira illee. Laa ijoollee muti yaa fudhadha yoo dhimma kun namaa kun bineensi. Aboo ijoollee maal fudhatti ijoollee tan fudhatti. Haqa hiyyaa bulleessi haqa hiyya namni hundi quba qaba haqa hiyyaa tokko Achi yoo rabbiin laaffisee. Ijoollee fudhachuun akkuma gadaa akkamitti ta'a? Wanni kun mee bultiin tun waliin guutan taadha. Ani kunis abbaa mana siiti, isinis haadha manaati. Itti laffeefi guddifadhee hanqanaan ga'e faasaa takkaan gargaartee dhuguu walitti. Si gargaaru baadhus akka nama tokkotti rootoo si Usteeti- qunfu ollaadhaa ustee fi ganda keessa fiigaa. ararraa sirraa qabutti hin jiraa miti. Ustee ganda keessa fiidaan fuudheetiin ijoollee tana faasaan guddifadhe obboleessa kiyya. Amriin ajaa'ibaa na qabatte Akka anti guddisee Yaa jirtu. gadaa Dubba si biyya. malee namni beeku hin jiru haqa jaarsaa jaartiitillee kamuu rabbuma beeku. Rabbume. Gurbaan kun waan inni si dabsee. Namaa miti kun amma dura akka malee na miidhee jira namaa miti kun. Yoo dubbii takka irraa taa'e jee hin taa'u irra. Hin taa'u. Gadaa wanni inni irraa taa'e Intala sanillee jedhamtu beeku jira maal mee ayyee miyyoon san mucaatu qabdi ni beeyti isiini ilmoon san beekadhu isiin san deemteellee isuma biraan fidaa miti. Maanaan himin Akkasuma ji. Maal gaafa inni- duraatiin naan himneen maanaan San himin beeke jee. mana dhagee laal dumaashii tiyya. Haadha seenaa laal amma intaltilleen haa dhiisu sanillee firra amma. Ni dhiisa. Dhiise. San maalitti goota moo? An nan dakalu gona fedhudhis fedhudhis nan dakalu gona. Miyyoos ni dhiisaa si deebiin si hojii. Laa nochi si deemi fedhudhis fedhu an dhalaa dhis hin jedhe. Dura ammaa Somaaliyaa keessa fuutee dhuftee sana fuute ati maraatamu fayya. Hanqina sammuu qabda malee ati Ati immoo hanqina. eeguu mataa kan akkana gootee mootu dhugatti uummata askara Kun fayyaa qabu barba. Haasummaa akkanas godhe moo? Duraan maraataa Haadha mana wanta naan jennu Duuba mataan kee keessa tortoree guyyaa hin deebiin amma dhiyoo kana guyyaa takka beekadhu wallahi isa kanarraan jira jee viidiyoo takka maree hin beeku maaliif Amma jennaan firawuna fakkaata. mataan rukuu jira mataan isaan adeemu jira. Kana maal si siraan buusin karaa duuba kana gama gama gaafa dillu kun maali yaa rabbi? Doktorri wayi alaa isaaf isaaniiti fuudhanii tuma lafaan. Yaa boo isaa tortortuu jedhamuuti ati isaatee rakkata. Kun mana keessatti halkanii guyyaan lolaachisu nuti isaatee rakkataani. Dhuga dumaashii tiyya ammatillee. Nan fadhu jee gurbaan kun nan fadhu jee jaarti taan fadha jee anaa ilmaan tanarraa dhale nan fadhu ayyee jaarti taan fadha. Booti amma bakka tana dogoggora jirti. Dhugoon itti himnaam namni jaartii akka lama lama akka Yaa lama boo lama. sanis yoo akii nama kaayitii beekadhu roorroo yoo itti galte yoo as keessatti kan taane taate Ayya. beekadhu ammaan tana akkan taane isii mudataa miti Ayya. saniifin ilmoo naa qabdi maqaan na du'a maqaan na bada jee gam tokkoon isii sanis yoo rabbiin rahmata naa godhe rahmata niin godhaafi haadha manaati rakkina hin qabu jee Ayya, itti galee. wanna jee jechuu malee Dhuga sanillee beekadhu intalti sanii zammaan tana. akka nama tokkotti intal sanis Oromoodhaa miti. Oromoo dhugaadha. Hayyee amma isii hojii bichaa jiraachuu qofa osoo hin ta'in isii sanis asii maqaan nu Ani immoo inni si gaafadhu. Haadha mana Maqaan nu badi miti Isuma dandeessee miti isuma dandeessee. Eh? Akka nama jaartii lama danda'u Sa sana godhattaa miti. akka sila ana dura dandeessee isii dhiisi ana dura dandeessee. Yoos haati maal rakkoo qaba duba. Aboo maali dhiirri kanaa dhiira kanaa takkaan agarre dhiira numaan agarre dhiira keessa takkaan agarre dhala Somaaliyaa keessa fuutee na caqasee. Martoo wanta. A'uuzu billaahi min shayxaani Fincaanii na diimachuu eegala kaa sababa dheessa mataa jecha. rajiim. Fincaan jira diimatee fincaan fi qabuu dadhabee marxoo dadhabirraa. Uummanni Si haa eeggattu wanta waan wayii sirraa kutanii Waan akkana godhan hin beeka waan Akkasii kakata malti hin beekan aaneen wanta asirraa hin kutaa jeeti. Viidiyoo marre malee si haa. Wallaahi billaahi haa cafaqanii. Daran itti deebi'uu ta'an. Inshaallah itti deebi'uu ta'an. Mataan qabu. Mataan qabu. Nagumaan kaatte. Nagumaa fi kaadhe. Wanni fayyisi qabu. Fincaanis na balbalcha nagee na qabdi. Ayyee. Nagee na qabdi alhamdulillah. Ayyee eegana gas qabaate. Dimaashii tiyya kun gurbaan bara amma. Fayyaan qaba dumaa. Yaa boo haaduu yoo fadhe. Wallah haaduu itti inni qofa taate. Wallaahi billaahi. Ani yoo duutee wallaahi siinoo an dhugaan sitti hima. Amma duraan na gooteen beeka. Amma dura taa'ee siin jee gaafa ammaa amma kana sana kanii bishaan sirra guranis cafa qasan akkatti kashaararra guyyaa lama guutuudha badee uu jechaa oole. An sii jeeti bara kaniin uu jechaa. Kan akkasuma niin beeka ammallee haa ta'u khalaas ammaan tana miyyoo tana akhira dhiise. Beeka dhugaa. Keessa deddeebi'aan ni Na dhiisi dhaga'amu. gaa loo samaati loo samaati na dhiisi. Wanti tuqe ammaan tanaa. Loo samaati an feetu yoo dhisi feetu dhisi anuma eeke ilmaan kee qofa narraa fudhadhu. Ilmaan kamiin fudhadhu ilmaan kamiin fudhadhu. Hin barbaadu. Hin haarin. Ay amma Wallaahi hin barbaadu ilmaan isaa qofa ani immoo tiyya seenaa ni fudhadha. Ayyee. An kan dhiiraa bikkaan geessu takka hin qabu dhugaa sitti hima. Ani intala dhalaatu baa fedha intalaan fudhadhanis. Intala dhalaatu baa fudhadhanis intalaan fudhadha. Akkasii. Hin fadhu mucaa. Amma bakka. Kalaas naa kan Ati gurbaa lachuu naa kan ani addan baasu ilmooti lachuu naa kan Lachuun kan dirqama takka laal sii kanneeti takka fudhadha takka takka qabna. dirqama Yaa wasin ammaa tanarra gollolin haa xiqqollee taatu gartee fuula yaa. Amma obboleessa kiyya wanti nuti jala dhufeefi ani ilmooti yaa fudhachuu dhufe Dhuganii fudhadhanii akkasii. akka ati waliin nu araarsite waliin gatteessee nu araarsu Ayyoon intaa gartee kan namni hoggaa mana fi dhufe kana gartee halkan tokkichallee kaayoo taatu sirree sanillee yaadatte jeeti walitti. Yaa astaghfirullah alazim kun namaa miti Bara bineensi. gadaa kiyyatti na siimuu yaadda. Bara nammaan tanaas hayyame bara haa ta'u garuu haa manuma teessuu. Hayyamtee gaafa duraa na miitee torbaa ta'u guutuu isii bira galtee guyyaa meeqa guutuu isii bira galtee anasii dhiiroo isa kuta jee imimmaan asii dhiiroo isa kuta abbaa ilmooti yaa jee imimmaan. Ani hin fakkirtu ati aqlii takka hin qabdu ati nama aqlii qabuun si seeni. Duuba aqlii tana magaalaa bitee bitti naqu waan kaan qabu yaadumatti hin jira. Yaadni garaa achi narraa hafeetti hin jiru. Yaadota Ani fudhachaan qaba goddaamaan La qaba. rabbii wallaahi bilaa haqni dhalaa hamaadha. Haqni dhalaa hama. Rabbiin tanaafuu haqa kiyyaaf rabbiin akkas fatteesse kanas godhee mataa bineensa si fakkaata. Bineensa maal bakka doktora kan na godhe malee. Wallaahi jiruu namaa qabu. Doktora kan na godhe malee. Doktorri kuna firaa'uun arba firaa'uun kana sirooyya. Laa bara ammaan tana akkasatti isinumaan natti ol seene malee. Murjima, Ammaan ol seene. Wallahi namni ajaa'ibaati. Borkee nama godhanii. Mucaa isuma mucaa wanta mataa akka kee godhuu barbaade mu. Laa mucaan hin maqasaa bishaan rabbi jee hameeruu fi hameeruu fi haatummaa isaatu nagaan irraa godhattu. Ayyee siin maanta bari nin tasgabbeessa mee rabbi laaffise. Mee tasgabbeessa daa jala irraa gattee isisi. Maashii mee gattaati si haa. Ani gadiin taa'u yaa obboleessa kiyya na dhiisi yaa boo. Naafeetii wal lolaa taa'e. Naafeetii wal lolaa taa'e. Ani namticha kana hin fadhu taa'e. Ani naafeetii wal lolaa taa'e. Laalaa waliin lolli maashii. Wallaahi mana kana keessa wal finne. Ani isa kana hin Wal fadhu. dhabdee maaltu fide? Wal dhabdee wanti Duraan lafeetaa mana jibbitee. Wanti nuti jibbee Amma na intala jibbitee san bira galtee deeni intala san bira galtee intala san bira erta. Ilmaan kana haffaaza qaba lamaan haffaazaan guddisaa tamaa haffaaza qaba dibata qaba uffata qaba alhamdulillah guddifachuutti hin jira akka ajaa'ibaatti guddifatu jira. Guddifachuu. Maal itti kuta duuba maasina dhufte. Si cinquu miti haatii sammaa haguu meeshaa mana isaa bulluq darsi. Ni fudhadha. Gootee Itti urgeetiin bitadhe. Ani kuni hayyee jireenya kiyya qabu duraa akkami amma gadaa dhiyoo tana mana keetiin jiraa miree. Dhugachi jirta. Amma mana kiyya kana diigee Shaffeessi maas. godheetiin achi beektu maashii achitti hanka kanaa wallaanee. Eega. Laa Mataa kana akkasii kan miti. quban qabu. Yaa gadaa keenya akkasii miti loo samaati na dhis. Waan naan jette ni beektaa dhiirti akka teetii eega jaartii teessi jalaa fuute isiin naan jee dhiirti akka teetii eega jaartii teessi jalaa Onnee si fuute godhu amma kana hin jiraadhu jetteeti Kalas. hayyee jee ogguun lolaacha kute meeshaaf ijoollee manaa gurrattee kute. Akkas gaasi gurgureetti Eega. beekta ati aqli hin qabdu. Haya an amma isiin akkas naan Ati jette immoo jee jecha maal beekadhu. inni immoo onnateeti namni jaartiin argite dukkana halkanii sodaatu jedhu. Dukkana sodaatu jedhu. Ati santu si kuchise jechuudha. An sanii na kuchi isiin akkas jennaaniin Siyaasa sirriitti. boruuf akka keetiin dhufees jala na fudhate. Isiin akkas naan jennaaniin gaajii qofooti jabeeffadhee dafa kute. Saboo mee mee waan takkaan si gaafadha. Mee ati waan takkaan si gaafadha. Fayyadu maashii. Mee jireenya as keessaa jireenya man kana nama jubbee. Niin beekan niin beekan. Nama jubbee kan mee jireenya as keessaa jaartii lama ta ilma qabdu namni danda'u ni jiraate kan yaada keeti. Dhugaadha wallaahi namni danda'u hin jiru. Namni nu si. Duboota akka yoo ofirraa hiite yookiin an isii isiin hin jedhu na hiike. Tamaam isiin dhala. Isiin dhala akka xiyyaati. Isinii kaasiniif. La isiin dhala akka xiyyaati akka tokko Isii xiyyaati. hiiki malee sumaashiiti isii haa hiiku. La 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 ani isii isii kun jiru isii isin tuqu ana hiike. Maaliif isin tuqan? Isii haa Yaa bootaa inni kaadhaan taphachuun hin ta'u. Yaa wantoota ni kana Anni kaadhaan hin tuqu anni kaan tuyne ni kaan tuqe. Jaarsaa sii malee dhalaan fi finiitu. Kun namaa miti bara. Kun namaa miti bara silaa namatti ammoo ittiin qaba. Ani beeku isa kana ammoo ani mana ummaa isaa. Gurbaa lakkuma lakkaan achi ilaalee hoggaan mataa fi Kun bineensa bar bineensa seete waraabessaa dhimma mana galaa bar kana. Kanaan gartuu ija keetiin Uummata ilaalte. akkana gooti immoo. Annan saamee ni deemaa isaan hin qabina. Amma kottaa keessa deemta. Ammoo qabi deebisi. Keessa deemti isin. Deemaa miti mucaa kiyya.